Kiraasikaalii al tokko yeroo dubbii dubbannu yeroo haasaa dubbannu akka sagaleen sirbaa sun ofiin sagaleen isaa gadi qabamaa deemu. Sagaleen viidiyoo wal maachi wal gochuu dida waliin deemuu dida. Yeroo akkasii extract audio tugne sagalecha addaan baafna. Sagalee irratti waraab viidiyoo irratti waraabamee jiru irraa addaan baafna kophaa goonaa jechuudha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashama hordoftoota channel YouTube Abdul App. Barnoota video editing kutaa sadaffaa walitti deebinee jirra. Namoonni channel kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun, like, share gochuun haga dhumaatti na waliin tura turtii gaarii. Barnoota video editing kutaa sadaffaa walitti deebinee jirra. Kutaa darbe irratti waan baay'ee ilaallee jirra. Wanni kun kinemasterii qofaa fi miti video editing hunda irrattuu mallattoolee kana ni fayyadamna. Maqasii waliin ilaalle zoom out akkasuma faayidaa sagalee faa waliin ilaallee jirra. Graphics, speed, rotate jarri kun faayidaan jira maal akka ta'a waliin ilaallee turre. Video sakandii 17-18 fidandee waliin ilaalaa turre. Amma garuu mummurree bakka 8tti baafneerra. Kana jechuun takka 2 3 4 5 6 7 8 bakka 8tti murree jirra. Amma kutaa sadaffaa irratti bareechee isinii gala jedhee yaada. Amma kalarii irraa haa eegallu. Viidiyoo dhumaa kanarra ka 8ffaa irra jiru irra tugne kalar ka jedhu kun as jira. Kalarii kanarra tugne kalara itti jijjiira. Kalarii kan inni itti jijjiiramu kanuma halluu keelloo itti numare kana qofaa jechuudha. Ka 8ffaa irra torban kan hin laallatu. Amma kanarra erga tugne booda kalara adda addaa jira. Basic ka jedhu kanarra tugne kalara jalqabaa kanarra yeroon tuqu akkas ta'a brownie ta'a jechuudha. Kalarichi amma 77 irra jira. 77 kana gara 100tti geessu yoo heddummaate immoo gara gadi xiqqeessu gara 50tti. Kana jechuun gara normaalitti gad deebisu. Kalaricha xiqqoodhuma qofa fayyadamuu ni danda'a. Fedhu guddisee fayyadamuu ni danda'a. Kalara adda addaa sirriitti kalara viidiyoo chaa wajjin deemu black yeroon fayyadami yoon bareechee gurraachisuu fedhe gara 100 yookaan immoo xiqqeessee as butee fayyadamuu danda'a jechuudha. Akkasuma viidiyoo lamaffaa irrattis viidiyoo sadaffaa irrattis tokkoon jaraara tuqaa kalariira tuqaa kalarii yoo feene itti jijjiirachuu dandeenya jechuudha. Erga jijjiirree booda yeroo duubatti deebinee taphannu warri irra jijjiiraman haaluma nuti jijjiirreen jiru warri kaan immoo normaaliidha jechuudha. Kana lamman irratti hin jijjiirree sarara diimaan kiyyaa amma sadaffaa irra jira. Sadaffaa irratti jijjiiramee jira. Kun normaalii kanuma duraaniiti asirratti hin jijjiiramne kan torbaffaa jijjiiramee jira. 8ffaan kan dhumallee akkasuma jijjiiramee jira jechuudha. Viidiyoo irratti kanuma nuti itti jijjiirree qofatu jijjiiramee ta'a jechuudha malee hundarratti jijjiirree miti jechuudha. Kalarii taane adjustment jira. Adjustment ka jedhu kun brightness ifa viidiyoo dabaluudhaaf ifa viidiyoo dabaluudhaaf fayyadamna. Yoo normaaliidhaan waraabne garuu 00 dhumarra taa'uusaatu filatamaadha. Ifa isinii tahaa jiranatti fakkaata. Amma duubatti deebinee mallattoon adjustment irratti aanu EQ dha. EQ kana sagalee jijjiiruudhaaf fayyadamna. Yeroo irra tuqnu baas normal, radio sagalee radio, baas booster, baas reducer, hip hop, jazz jedhee jira. Kana hedduu fayyadamuun barbaachisaa miti. Sagalee normaaliidhuma bareedaadha kuni EQ jechuudha. EQ irraa yeroo volume envelope jira. Kana wanni guddaan kana viidiyoo dhuma guddaadhaan isinitti agarsiisa bareechee jechuudha. Kun kiraasikaalii al tokko yeroo dubbii dubbannu yeroo haasaa dubbannu akka sagaleen sirbaa sun ofiin sagaleen isaa gadi qabamaa deemu. Yeroo nuti haasaa haasofnu sagaleen isaa gadi qabamaa. Yeroo nuti callifne garuu sagaleen isaa ol kaha jechuudha. Kiraasikaalii kana sagaleen jalqaba 100 jalqabe yeroo xiqqoo taphatee dhufee sagaleen isaa 90 ta'a. Yeroo xiqqoo achi deemee ammas viidiyoon dheerataa deemeen sagaleen isaa hirrataa deema jechuudha. Yoo feene vooliyuumii san hirrinuma isaatiin akka inni deemu, saatii feene akka inni sagaleen isaa ol ka'u, saatii feene akka inni gadi bu'u gochuudhaaf bareechee nu fayyada jechuudha. Faayidaa guddaa qaba kun. Viidiyoo ittaanu irratti bareecheen isinitti agarsiisa. Waan ofii isaatiifuu saatii dheeraa waan fudhatuuf jechuudha. Daqiiqaa dheeraa fudhata. Sirriitti isinitti agarsiisa. Haga viidiyoochi gara fuulduraa deemeen kiraasikaliin sun hirrataa deemaa jechuudha. Sagaleen isaa kanaaf nu fayyada. Kana bal'inumaan sirriitti waliin ilaalla. Ammallee viidiyoo tokkorra tuqannee yeroo deemnu reverb jira. Reverbiin kun akkasuma sagalee jijjiiruu fi sagalee adda addaa sagalee nama charchii keessa jiru, nama mana shaaworii keessa jiru, nama waashaa keessa jiru waan akkasii fakkeessuudhaaf stuudiyoo ka jedhu takka dhumarra jira. Santu keessaa bareedaadha. Sagaleen hin jeequ. Keessattuu namoota viidiyoo waraabdaniif reverbii kana keessa seentanii sagalee keessan gara stuudiyootti yeroo jijjiirtan sagalee bareedaa ta'a. Sagalee ni qulqulleessa haga ta'e.
Kanaafuu istuudiyootu bareeda achi keessaa istuudiyoo isa jedhu fayyadamuun jechuudha. Reverb haga ta'e waliin ilaalle kan itti aanu voice changer inni illee sagalee jijjiiruudhaaf fi two faced alien sagalee shamarranii sagalee dhiiraa keessuudhaaf nu fayyada. Sagalee daa'immanii gochuudhaaf sagalee kompiitaraa high low waan akkasii gochuudhaaf nu fayyada jechuudha. Voice changeriin illee sanumaan tokkicha. Kan itti aanu kanatti yeroo deemnu vignet gidduusaa ifsinee gara gidduun viidiyoocha akka inni ifu kaan immoo akka inni dukkanaahu gochuudhaaf nu fayyada. Bakka kanatti yeroo kana oonii goone jechuudha. Naannoon viidiyoocha naannoon moggaan isaa ni dukkanaha. Gidduun immoo ni ifaa jechuudha. Bakki namni jiru walakkaan isaa ni ifa kaan ni dukkanaha. Kun akkuma isin argitan amma asii dukkanaahee jira. Bakki ijoolleen kun lamman daa'imman kun lamman jiran garuu ifa qabaa jechuudha. Kana gochuudhaaf nu fayyada kunillee. Gara itti aanutti yeroo deemnu extract audio. Extract audioon kun faayidaa guddaa nuuf qaba. Extract audio namni viidiyoo editii godhu fayyadamuudhuma qaba. Mee viidiyoo dheeraa tokko fidee isinitti agarsiisuu qaba kana. Malee miidiyaa tuqeen viidiyoo dheeraa takka gara fuulduraatti masarara diimaa kiyya fuuldura dhaabee miidiyaa tuqee mee viidiyoo tokko fidee isinitti agarsiisu. Viidiyoodhuma editingiidha duraan waraabe takka fidee isinitti agarsiisu. Jalqaba sarara ergan dhaabee booda irra tuqeen jechuudha. Extract audio irraa godha. Sagaleedhaa fi viidiyoocha addaan baasee isinitti agarsiisu. Extract audio kanaaf nu barbaachisa. Waan lama sadiif itti fayyadamna extract audio. Al tokko sagaleeniif viidiyoo wal match wal gochuu dida waliin deemuu dida. Yeroo akkasii extract audio tuqnee sagalecha addaan baafna. Sagalecha viidiyoo irraa sagalee irratti waraaba viidiyoocha irratti waraabamee jiru irraa addaan baafna kophaa goonaa jechuudha. Viidiyoon saayilantii ta'a sagaleen sun irraa bahaa jechuudha. Sagalee sana qofa irraa fudhanna. Sagalee irraa baafne extract audio yeroon tuqu viidiyoon akkuma isin argitan saayilantii ta'ee jira. Audioon immoo sarara lammaffaarra dhufee jala seenee jira jechuudha. Amma viidiyooniif sagaleen al tokko maachii wal gochuu dida waliin deemuu dida. Erga viidiyoon haga ta'e taphatee sagaleen eegala. Bakki nuti itti dubbii eegallee xiqqoo achi siqeeti. Kanaafuu sagalecharraa xiqqoo murra. Yoo viidiyoo irratti jalqaba afaarraa isaa jirra garuu sagaleen hin jiru. Kanaafuu audiyoo irraa murree gannee finnee walitti galchina jechuudha. Sarara sagalee kanarra tuqannee sarara sagalee sanarra trim ka jedhu kun ni jira. Trimii kana tuquudhaan maqasaa mallattoo maqasaa tuquudhaan irraa trim goona ka jalqabaa kana fayyadamnee jechuudha gara kana gatuudhaaf. Sanaan booda trim yeroon godhu walirraa daba irra qabeen sarara viidiyoocha sarara sagalee kanarra qabeen jechuudha. Harkisee gara fuulduraatti as fida. Viidiyoo wal qixxeessaa jechuudha. Bakka innitti wal dide sanan bakki kun duwwaa waan ta'eef xiqqoo sagaleen gara fuulduraatti siqee waan jiruuf irra qabeen harkisee geessee wal qixxeessee dhaaba. Amma viidiyooniif sagaleen wal qixxaatee jira jechuudha. Yeroo tokko sagalee viidiyoo yoo wal simachuu dide haala kanaan wal simachiisuudhaaf extract audio fayyadamna. Akkasuma gara fuulduraatti deemnee gara fuulduraatti rakkina ni qaba taanaan irra tuqnee bakka inni rakkina qabu sana gidduutti kunnee bakka rakkina qabu san keessaa baafna. Ammas trimii maqasii fayyadamne ka jalqabaa kunnee harkifnee finnee immoo walitti deebifna. Gidduunsaa banaa ta'uu waan hin qabneef ka fuulduraa harkifnee finnee walitti joohin gochuu qabna jechuudha. Haala kanaan extract godhaa deemna. Extractiin jalqabaa kanaaf nu fayyada. Kanaaf faayidaa guddaa nu qaba. Extractiin inni lammaffaa maaliif nu fayyada haa jennu. Extractiin inni lammaffaa viidiyoo san hin feenu garuu sagalee isaa qofa feena yoo ta'e erga sagalee irraa extract goone booda miidiyaa irra tuqna. Viidiyoocha sagalee irraa baafne irra erga tuqnee booda miidiyaa ka jettu ka gubbaa san tuqna. Miidiyaa ka jettu sun gubbaa irra jirti. Dheerinuma sanaatiin waa biraa finnee dhufna. Suuraa takka illee yoo finne suuraadhuma sana bakka buusa fide. Kanaafuu miidiyaa kana tuqee suuraa takka fideen isinitti agarsiisa. Viidiyoocha hin feenu suuraadhaa wajjin gochuu yoo feene imeejii irra tuqeen callisee suuraa takka fidee isinitti agarsiisu. Amma sagalee irraa fudhanneerra miidiyicha hin barbaanne miidiyicha balleessine. Miidiyaan deeme sagalee qofatu asitti hafe amma. Sagalee qofa asirratti fayyadamne. Miidiyaan kutee jira. Viidiyoon silaa ani editingiidhaan waraabe sun sagalee isaarraa fudhee gatee suuraa piinkii kana fidee bakka buusee jira. Akkasumas sagalecha gara miidiyaa jalqabaatti miidiyaa jara duraan edit godhaa turre irrattis fayyadamuu feenaan harkifneetuma gama sana geessina. Sanaan booda miidiyaa biraa bakka isaa bubuufna jechuudha. Amma sagalechi as jira. Sagalecha harkisee jalqabarra geessa. Jalqabarra haadhequ. Gara fuulduraattis piinkii sana balleessee miidiyaa adda addaa ka biraa fayyadamuu feenaan miidiyaa adda addaa bakka buusuun hin danda'a.
ammallee suuricha kalara jijjiiruu feenaan kalara jijjiire yoom fedhe garuu irra tuqee balleesseen suuricha amma sagalee fudheen jira irra tuqee balleesseen kana achi sagalichi daalachaa'ee jira hin dalagu maaliif hin dalagne waan miidiyaan as hin jirreef kanaafuu miidiyaa tuqaan viidiyoo kan biraa fidee itti galcha haga viidiyoochi deemee sagaleedhaan maachii ta'utti ammallee xiqqoo tafaa xiqqoo daalachaa'ee jira asii sagaleen kana jechuun kan kana achi miidiyaa waan hin qabneef sagaleen qophaa hojjechuu waan hin dandeenyeef deemee viidiyoo biraa takka fidee itti daa viidiyoo biraa takka fidee yeroon itti da'u wal qixxaataa maachii taha deema amma immoo sagaleen ni xiqqaate viidiyoo dhufee irra darbe kanaafuu dhuma sagalee irra deemee dhaabadheen miidiyaa kan karaa achi jiru muree irraa gata sagaleedhaaf miidiyaa wal qixxeessuudhaaf viidiyoodhaaf sagalicha wal qixxeessuu barbaada waan ta'eef kana achi mureen irraa gata maqasii fayyadameen kan lammaffaa fayyadameen kan gara kaanii kutuu waan ta'eef kan lammaffaatiin irraa kutee gatee sagaleef viidiyoo wal qixxeessa jechuudha amma saafiinaa ta'e sagalicha irraa fudhee sagaleen kan duraanii kutee an sagalicha duraanii sana waan biraatti fayyadame